Arras nuuf dhagaa yoo dur hin nageenye, diin amantii keenya takka gad hin teenye. Waan dabre yaadachuu qabna amma dandeenye. Karaa hedduu qaxxaamurree yoo nageenye, sirnoota dabre keessa akkuma dhageenye. Injiruu gufaallee jarri nuuf hin keenye. Bakka bu'aa takkaa nu filanneen keenye, mootummaa fidataa nama biyyi hin beeyne. Hojiitti kennatee duwwaa nurraan keenye, tika rabbii keessaa nuti isa dhageenye. Utuu akka jaraatii yoom duniyaarra teenye, taabuun hambifne bakka yaaddeen geenye. Nutis falmataarra geenye, amma dandeenye gamtaaf dhuunfaani ergaman nabiyyi lameen rahmatan lil aalamiin. Ni beeyna akkatti jarri fidaman kaleessa, waggoota 30n dhufee dabre keessa. Aangoon inni dhiyoo godaane as keessa. Boolla jarri islaamaaf qotaa turan keessa, hundaa miti garee tuttuquun ba'eessa. Nama ummanni islaamaa argee hin beekne keessa, dhimmoota nageenyaa qoratee qopheessa. Irra caalaa nama beekumsaan hiyyeessa, ulaagaansaa jaraaf ta'uudha miseensa. Nurra keenyaan daba nurratti gaggeessa, rabbi mootiin irra keessa. Hundaa beeka inni ergama nabiina rahmatan lil aalamiin. Namni duroo ganaa majlisaa filamu, wanni hojjetaa turaan amma nan jedhamu. Sena yaadachiisaa mee dhagaanamu, naannoon alakkaa'u waan danda'een himu, ilmiin biyya keenya keessa qara'amu. Xalayaa barreessan akka inni cufamu, yoo didan ulamoon akka adabamu. Ummata akkasiitiin har'a hoogganamuun, cabni kana achi hin jiru wanni himamu. Akka beekumsi deegamu qabsoo meeqa gaggeessaa turanii, ergaman nabiyyi lameen rahmatan lil aalamiin. Isi dubbii kiyya akkanaaf beekamu, maqaan namoota gaggaariin balleeffamu. Waan baay'inaan mul'atu wanni dubbatamu, madachisnuma jira namna kaaf dhimmamu, jiru kanneen haqni biratti tiifamu. Warri lubbuu kennee diiniif wareegamu, jarri sodaa rabbii of eeggataa deemu. Hedduu qaba rabbiin walgaheen dhabamu. Kanneen ammeenyaan beekamu jarraan jedhu kun, ergaman nabiyyi lameen rahmataan lil aalamiin. عليه الصلاة والسلام على خير الأنام، ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين. عليه الصلاة والسلام على خير الأنام، ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين. Himuu baadhus beeytu waan jarri kun ta'e, waan waggaa 30n dabre nurra ga'e. Dimsaachiin samaan sababni itti ga'e. Amantii mootummaan ofii abbaatti ta'e, nutti finnaan didee uummanni wal ga'e. Gaafasis jara kana warri maama ta'e, mootummaatti hirkatee biyya waliin dha'e. Lubbuun nama meeqa wareegama ta'e. Diiniin isaatu qabnaan wal ga'e wal ta'e, sochiin babal'atee siyaasaan manca'e. Jijjiirama sirnaatiif sababa ta'e, amma saaromsuuf ol ka'e. Achuma jiran warri duraani, ergaman nabiyyi lameen rahmatan lil aalamiin. Warri duroo ganaa majlisaa filamu, kanneen bakka bu'aa islaamaa jedhamu. Amantii islaamaatu namaaf hin eeyyamu malee, silaa wanni jara kanaan jedhamu. Diina silaa diini islaamaa irraa eegamu. Fakkaatu irra jaalaan ammeenyaan beekamu, kanneen sababa isaa masjidni diigamu. Hawwanni na dhibeen dhiifne yeroo kamuu, namoonni akkasii kun eessuma argamu. Dhugaa waan ajaa'ibamu na dhibde dubbiin, ergaman nabiyyi lameen rahmatan lil aalamiin. Namuunuma beekaa wal yaadachiisuma, fulamaan nu beeynu beekumsaan beekama. Sirna dabre keessa garuu ni muudama, ulaagaan isaa ta'uudha diina diin islaamaa. Maqaan rakkoon qabu achi moggaafama, haja baluu taanaan sharxiin isaa guutama. Keessi duwwaa carqii amaamaan tuulama, hammuhum jireenya duniyaatu ibaadama. Ulamoonni haqqii beektonni beekamaan maqaan kennameef khidmaarraa eegamaa. Dubbiin dabree faallaa deema akkuma namuu argaa turtanii ergamaan nabiyyi lameen rahmataa lil'aalamiin. Garuu ummanni duraan majlisa hundeesse warri diin islaamaatiif yaadu fageesse. Khidmaa muslimootaatiif jecha qopheesse wayitaan gonfiwdaalii dhiibbaatti jabeesse. Sirna gabroonfataa waa hedduu irra keesse hedduun ulamootaa biyya dhiise dheeyse. Ulamaa hayyoonni gaafas wal gurmeesse khidmaa diiniitiif hundeesse. Maqaa adda addaatiin ergaman nabiyyi lameen rahmataa lil'aalamiin. Mootummaan gaafasii karaatti jabeesse obsumaan deemanii hayyamni harka geesse. Osoma taabaan qadaan jara geesse. Waan jarri sun taan seenaatu galmeesse wayita jarri gumee islaamaa hundeesse. Mootummaan tafarii summii jidduu geesse nama islaaman tahine koofiyyaarra keesse. Maqaa moggaaftee fi hooggansarra keesse bara meeqa isatu hajji ummata geesse. Kana faatu jira taarikni galmeesse. Hundaa fuudhe rabbiin duniyaarraa gaggeesse. Fuula rabbiitii wal geesse. Miidhaas tahee miidhamaanii ergaman nabiyyi lameen rahmataa lil'aalamiin. Of jaarus of diigus martinuun taaba aangoon ilma namaa hanga turu qaba. Bakka tafaan rabbii kamuunuma jabaa kan fedhe ol baasee baa fedhe qaqqaba. Yafaalu maa yashaa'u maal tarkatti qaba. Hojiin ilma namaa sila siraajii qaba carraa argate hundaa miidhee wal qaqqaba. Hanguma walirraa jiru wal qaqqaba. Makluuqa roorrisee khaaliqa wal dhabaa dhokatus mul'atus rabbiin quba qaba. Rabbiin baallamatee qaba. Ittasa deemaa teessi guyyaani ergaman nabiyyi lameen rahmataa lil'aalamiin. Yeroo isaa fixatee martu asirraa ka'a waan dubbatame yoo te deebi'an maal ta'a fagoo miti deemsi boriif iftaan ta'a. Namuu toltuuf hamtuu fudhatee bobbaa miidhaa fi miidhamaan achitti wal ga'a. Waan duniyaatti hojjetee gaafatamuuf ta'a fuuldura rabbii isaa dhaabbatee lakkaa'a. Dubbii yoom akkaan raawwatan laman ta'a gaafas qaama keenya ragaa nutti ba'a. Arrabni callisee harkaa miillaasaa jezaa hojii duniyaa mindeeffamuuf ta'a. Murtii rabbiitti wal ga'a abbaan murtii gaafa seera. Rahmaan Irrahiim tola isaatti anfannaa gooftaa tisee waliin nu ga'ee faarfanna. Ol tahaa of gahaa tokkicha tamannaa waa yakkinee araarama isa kadhannaa. Rabbii keenya tole yannaa rahmata isaatiin ergaman nabiyyi lameen rahmata lil'aalamiin. Gargaarsa rabbiitiin kaanee waa dubbannaa deemsa diinee duniyaa wal yaadacheeffannaa. Toltuu waliif dhaabnee khayree wal gorfannaa. Hamtuu waliif dhaabnee irraa wal dhorkannaa. Nasiyaa gabaabduu walitti dhaammanna. Rabbii keenya biraatti barbaadannaa. Dubbii keenya jala qabannaa. Izni rabbiitiin ergaman nabiyyi lameen rahmatan lil'aalamiin. أفضل الصلوات من الله الباري على محمد مصطفى المختار إرقما رحمة إسان دقاري الراجلات كان قمن داري وعلى آله وأصحاب الأبرار وأرضي تعدلي مهاجر أنصاري hundarra jiraatu fil barri wal bahri nagaaf ramanni kee gaarii naga hunda isaanii ergaman nabiyyi lameen rahmataan lil caalamiin. Yaa gooftaa rahmataati na gargaari taqwaa fi maaniidhaan qalbii nu tahaari arraba kiyyarra naaf gaayi waan gaarii. Khidmaa diinii irratti nu dheeressi umrii amma addunyaarraa deemne seennu qabrii. Ati nuuf laaffisi hunda hojii khayrii wanna ati laaffiftee hin jabaatu amriin. Rakkoo xiqqoo gudduu nu tarjoomi sabrii hamtuu nurraa qabi nunnaalin dharri. Nuuf banamuudha khayrii rahmata keetiin. Ergamaan nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin. 1443 akka lakkoofsa hijiraa Nabi Muhammadi. 2022ffaa miilaadii alhamdulillaahi jechuu qabna fardii. Assalaamu alaykum ummata Ahmadi warahmatullahi malikul macbuudi faaruun kan rabbiiti gooftaan qabna qindii. Tiisi har'aan nu ga'ee mootiin samii barri qalbiin rabbiin tokkicha obsisuun gammaddi. Yaa mootii samii fi ardii suma faarfamooni ergamaan nabiyyi lameen rahmatan lil aalamiin. Silas kenna rabbii waliif himaa teenya waan inni nuuf laaffise dubbachuu dandeenya. Nama namaaf dhaga'u qabaachuun qabeenya nuuf kenne ilaa inni ofi fageenya. Jecha waan gaggaarii nuuf kaya afaan keenya sagaleen gungumne gurra walii keenya. Ummataan nu ga'ee keessa yaada keenyaati nu dagalchee duniyaa kiraa keenya. Nuuf laaffisi waan jabeenya rahmata keetiin ergaman nabiyya lameen rahmata lilcaalamiin. Biyyi lafaa yeroo irra jiraatamu dirree milkii yookaan itti khasaaramu carraa khayriif sharriin irratti hojjetamu jennanni sazaabni irratti ijaaramu dirree galaan borii keessatti oomishamu. Bakka dhugaaf dharri itti wal dorgomu bakka warra mana itti fayyadamu. Bakka warri jallaan itti khasaaramu bakka waatti kasabamu bu'aas ta'ee khasaaraani ergaman nabii lameen rahmatan lilcaalamiin. Yaa ummata rabbiin tokkoomsu amanne rahmata isaa keessa walitti naannofne ni dubbanna rabbiin of gargaarsifanne. Ijoo dubbii keenyaa tosoo achi hin seenne ergaa gabaabduus wal bira kaayyenne. Biyyi keenya ammallee tasgabbiin arganne yoo mara du'aayin akka hin dagatamne dhibee hedduu qabnaa kan dawaan arganne. Rakkoon gumii islaamaa ammallee hin furamne har'as meerre wal'aanamne. Numa jira dhukkubni duraanii ergaman nabiyyi lameen rahmatan lil aalamiin. Jarjariin barreessee gabaabseen dhiyeessa dhibee harkaanu qabu waa xiqqoo odeessa. Ergaa koo dhagahaa wal naa dhageessisa bahaan bara dheeraa jigeen irra ciisa. Dhimma gumii islaamaa waa'ee majlisaa. Qilleensa irratti hafee nuun galleef garrisa. Sagaleen kanuma durtachii karrisa. Tolfamee gurmaa'ee nurraa qilindisa. Dureessee dhukkubnachi keessaan gad dhimmisa. Waatu duuba taa'ee nurratti sargisa. Nutti dheerattee barrisa. Namuu callisee jaalalaani. Ergaman nabiyyi lameen rahmata lilcaalamiin. عليه الصلاة والسلام على خير الأنام إرقم النبي الأمين رحمة للعالمين. عليه الصلاة والسلام على خير الأنام إرقم النبي الأمين رحمة للعالمين. Asirratti waan ani dubbadhu jabeesse ergaan kiyya kun yoo simbira naaf geesse yaa kana hireen aangoo deemtee sirka geesse gaaffii gaafatamaa dhufte har'a geesse keessaa isa tokko paarlaamaa murteesse hayyamaan jiraachuun irraa lafa geesse qaama biyyaa ta'uu labsee mirkaneesse. Lafa ga'uu baatus dubbiin achi teesse galatoomaa jarree waan sana qindeesse. Kana wannan siif dhiyeesse akkan daganne nuuf beekaafane ergaman nabiyyi lameen rahmatan lil aalamiin. Yoomuu sin gaafannaa jarri gubbaa teessan dhimma islaamaa labsii booda eessa keessan. Waan lafarran bu'ine maaltu mirkaneessa? Itti fufuun ta'uu adeemsi kaleessa. Jedhee biyyi walii galee nama of keessaa baasee kenne akka filmaata gaggeessan. Waggaa 3 guutuu maaliif nurra keessan? Maaliif callifame utuma dhageessan? Nuuf hin galle rakkoon eessa? Kaa'amuu dhabuun isaa furmaanni ergaman nabiyyi lameen rahmatan lil aalamiin. Duwwaas lafarran harkifamne waa malee, gareen sirna dur keessa nu cabse akka malee. Har'a maaltu argame ol ka'ee sagaleen? Waan nun beekne jira arguu dhabne malee. Durirra sadarkaan akka waan dabalee fakkaata, akka waan jabaateef dagaleen. Dhaabbatee dhaaddatee ol fuudhee sagalee ulamoota biyyi jaallatu akka malee. Fuuldura walga'ii dhaabbatee qabalee kunoo nagaan ta'a gaafii tokko malee. Wal dabartee dubbii keenya akkuma kale jedhan nu tooggaana malee, nu nooggaanu namni ergaman nabiyyi lameen rahmataa lil aalamiin. Inni kabalame osoo isa ta'e nan kakadha silaa raajiin meeqa ta'e. Gandi kaanis silaa dibbee waliin na'ee miidiyaan afarsee biyya waliin ga'e. Hin taaneef callisee biyyundi wal ga'e, gareen sirna dabree nu roorrisaa ba'e. Hojjettoota mootummaan duraanii nurra kaa'e jijjiirama booda sanurratti deebi'e. Godaannisa seenaa hamtuu nurra kaa'e nu miti dhaloonni hin bitu lakkaa'e. Keessatti wanni naasa'e summeenni facaase dhageessanii ergaman nabiyyi lameen rahmataa lil aalamiin. Wanni inni dubbate hamtuudha dubbittiin, akkas jedhee yoon inni hafinaan gorratti. Muslimootan qoodaan bakka lamatti waan kana hojjetaa ture dhugumatti. Hin milkoofne malee ture hojii irratti akka bara dabree dhageenyee turretti. Seensa Ramadaanaa labse ummatatti abaluun salaatiin masjiida abaluutti hin dhoksine dubbii miidiyaa duratti. Qodamuu didee walitti waliin jira ummanni ergaman nabiyyi lameen rahmataa lil aalamiin. أفضل الصلاة والسلام على خير الأنام ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين. أفضل الصلاة والسلام على خير الأنام ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين. Suufiif salafiidhaan qooduufi walitti yaa rakkoo achiin booda dhufuu taa'u nutti. Obbolummaan hafee diinamuuf walitti diinni karaa argate ibidda jidduutti nuuf bobeessuuf ta'a hubadhaa akkasitti. Yaa Rabbi inni isin nurratti aduwwoota diini ergaman nabiyyi lameen rahmatan lil aalamiin. Dubbii kana mormuu qabna yaa ikhwaani, wa'tasimuu Rabbiin jedhu Qur'aanaani. Suufiyyaaf salafiin jenne Rahmaani. Namni tokkichummaa Rabbii tamannaani Nabi Muhammadiin isaan hordofannaani. Kaaba mana Rabbii qiblaa godhannaani obbolummaan gahaadha kana qabaannaani. Gareedhaan wal qoqqoonnaani kana kasaaraani ergamaan nabiyyi lameen rahmataa lil aalamiin. Bornutti jabaata har'a laafifnaani muuxannoo fudhachuu qabna yaa ikhwaani. Rakkoon kun argamee ture biyya Paakistaanii tokkummaan Islaamaa lamatti baanaani. Kan argate aduwwiin seene jidduu isaanii lubbuun kumaatamne itti wareegamnaani. Yeroo hedduu fudhate araarri argamuuni nus akkas gochuudhaaf taabaa jirani. Namnamma nu diiguuf deemu dhugumaani diinii dhabamsiisuudha kana kaayyoon isaanii. Nurratti innisin rahmaanii qudruma keetiini. Ergaman nabiyyi lameen rahmataa lilcaalamiin. Toltuu bin seenaa addaan nu bottaysu, tokkummaa diiganii qoodanii gowwomsu. Gidduu muumintootaatti mahabbaa goggoysu, fakkaatanii keessaa seenanii of dhoysu. Gamana isaanii garee kaan arrabsuuf ummata musiibaa akkana facaasu. Rabbiin danda'aadhaa nu keessa haa kaasu. Rabbiin jizaasaa baasuuf aduwwii diinii nutti hin dhiisini. Ergaman nabiyyi lameen rahmataa lilcaalamiin. Rakkoo amma deemaa jiru sababni isaa bara sadan dabre yeroo jijjiiramaa keessa gaafatee ummanni kana nuuf sirreessa. Gareewwan majlisaa bulchaa ture keessa badii jarri hojjetaan ofiidhaan sirreessa. Jedhamnaan sirraa'e akkuma dhageessan, hayyootas filadhaa, koreessaas qindeessa. Baatii 6.